Dandeettiin jedhama. Maqaa koo kana akkasitti kanaaf moggaase abbaa kooti. Humna akkan isaaf ta'uuf yaadetu dandeettii jedhee naaf moggaase. Jireenyi garuu akka maqaa kootii naaf hin deemne. Ani faallaa dandeettii ta'een argame. Dhukkuba daa'imummaatti na qabeen amma humna hin qabu. Dandeettummaan koo gara laafinaatti deebi'e. Cittoo irratti faanxoo akkuma jedhan sana dhukkubsadhee qufaa koo hin dhiisne. Jireenyi ammas qormaata natti baay'isuutti fufe. Haadha koo erga biraa dhabe. Abbaa koo dhukkuba tasaa isa mudateenis isa of biraan dhabe. Amma obboleessa koo tokko qofaan qaba. Innis mucaa na booddeedha. Silaa anatu harka isa qaba ture. Amma garuu faallaa isaa isa tuujuu humnaa hojjetee na jiraachisa. Ani nyaata hojjedhee fi bakka hojii isaatti geessuu fi irraan kanaaf homaa isaan fayyadu. Kun bu'aa jireenyaati. Obboleettiin koo dhibee ishee mudateen jireenyi isheen harkatti kufee jira. Jireenya obboleettii kootii jijjiiruuf ana manaaf danda'ame gadi hin teenye. Jireenya lamaan jiraadha. Innis ganama hojii guyyaa irratti bobba'een hojjetaa oola. Waaree booda immoo gaaddisa mukaa jala taa'een kitaaba dubbisuu jaalladha. Barnoota koo halkan irraan baradha. Ofii koo fi obboleettii koo jiraachisaa barnoota koos itti fufeen jira. Yoo gargaarsa waaqayyoo hin taane kun gonkumaa dandeettii mataa koon waanuma yaadamu miti. Uumaan inni na uume akkan harka kennadhu nan goone. Jireenya nama jiraadhu kana gammadee natti toleen jiraadha. Abbaan koo abbaa qabeenyaa ture. Angaruu gonkumaa qabeenya isaatti fayyadamuun barbaadu. Yoo waaqayyo jedhe barnoota koos xumureen sadarkaa gaarii irra ga'ee obboleettii koo dandeettii mana yaalaa gaariitti geeffadhee fayyifadha. Ammasitti akka waaqayyo lubbuu ishee naaf eegu kadhata kooti. Keekuma amma karoorri koo waa tokkodha. Innis gumaa abbaa kootii baasuudha. Kana gochuun baay'ee akka cimu hin beekte jedhee yaada. Isa iyyuu immoo namni abbaa koo ajjeesisitti shakkitu kun abbaa sonaafidha. Abbaan sonaaf immoo lubbuudhaan hin jiru. Kan koos abbaan koo lubbuudhaan hin jiru. Kan hubachuutu sirra jira. Kanaaf taphni abbootii lubbuun hin jirre tokko ijoollee isaanii lubbuun jiran gidduutti eegaluuf jedha. Maal? Ati nagaan qabdu? Si dhukkuba moo? Beektaa waan haasaa jirtu? Sirriitti beeka malee dhiigii abbaa kootii lola'ee nafu. Anis lubbuun jira. Gumaa isaanan baasa. Waanuma abbaan sonaaf lubbuudhaan jiru goote. Moo ati sonaaf irratti gumaa ba'uudhaaf? Amma mata duree ijoo kootti naa dhufte. Eeyyeen sonaaf irratti gumaa ba'uun qabaan. Akkuma abbaan isaa abbaa koo gidirsee ajjeese anis sonaafiin gidirsee ajjeesuun qaba. Amma inni du'aa hubee dhabuuttan isa gidirsa. Maqaa Waaqayyoon. Roobsan sammuun kee nagaan qabu? Tasgabbaa'ii keekumaan akka inni hiriyaa kee ta'e nan beeka. Garuu yeroodhaan tapha kana keessaa akka ati baatufan dursee sitti himeen. Sonaaf bar obboleettii isaa ishee dhukkubsattuu fi nama ofiisaa dafqee jiraachisudha. Waaqayyoon maal sin jedha yeroo dabasa irratti raawwachuuf yaaddu? Obboleettii isaa shaashara wayyaa ishee yoo hin tuqu. Garuu sonaafiin ijaa akka hin baanne humni dhorku tokko illee hin jiru. Amma gara sonaafiin deemuu qaba nagaan turi. Na amani tasuma sonaafiin tuquu hin dandeessu.
Waaw, ajaa'iba! Kanaafuu taphicha keessa seenuu yaaddeettaa jechuudha. Abbaan koo maal jedha seete? Karaarra yeroo deemtu yoo gufuun si rukutu, gufuun sun nama biraa akka hin rukunne gufuu sana buqqisii bira darbinaan jedhaa ture. Akkas jechuun yeroo waan hin yaadin dhaabsisuuf namoonni akka keenya dura dhaabatan dirqama buqqisee bira darbuun qaba. Yoo akkas jechuu koo miti. Ani hin dubbadhu. Akka barbaadde gochuu dandeessa. Ani du'uun barbaadu. Qaxalee ilma akkasii wayya. Amma deemi. Imalli gara soonaafiif gara gumaa abbaa kootii baasuu deemuudha. Hiriyaa koo Soonaaf si oolchuu dadhabu koof baay'een gadda. Roobsaan waan jedhe osoo raawwatiin dhiisee hin beeku. Si oolchuuf immoo ani du'uun dirqama. Ani immoo kiyyaa dhiisee du'uun barbaadu. Beektaa waan kana yeroo baay'ee irra deemnitti yaada. Waaqayyo kennaawwan gurguddaa inni godhinaaf kenne keessaa tokko sidha. Yeroon si ibsuuf yaalu yeroo hundumaa jechootatu nan tanqata. Daayimandii koo jedhee maaliif akkan si waamu sitti mee beekaa? Lakki natti himtee hin beektu naafi koo. Mee natti himi maaliif daayimandii koo itti na waamtaa? Daayimandiin albuudota lafa kana irra jiran keessaa isa gatiin isaa baay'ee jabaa ta'edha. Addunyaa irratti baay'inaan hin argamu. Suuraa isaa yoo argan malee namoota biiliyoonaan lakkaa'aman addunyaa kana irra jiran keessaa namni 100 lakkaa'amu iyyuu daayimandii ijaan argee dha yaadu. Akkas jechuun ana dabalatee namoota baay'eetu daayimandii kan isaa godhachuuf osoo hin taane ijumaan iyyuu arguuf dharraadha. Argitee kanaafidha kanan daayimandii koo jedhee si waamuufi. Atanaaf qaaliidha. Namni alaalatti si argu bareedina kee kana ilaalee namni sitti dhiyaatu immoo amala kee kana ilaalee si argachuu qofaa osoo hin taane siin wal baruuf iyyuu hin dhama. Waaqayyo garuu kiyyaa koo jedhee afaan guutee akkas si waamuuf siif naaf kenne. Naafi koo maal jedhee akkan siif ibsu iyyuu hin beeku. Garuu akkan baay'ee si jaalladhu atu ni beekta. Naafi koo yeroon taa'ee itti yaadu akkasiniif hin jedha. Ancarraa qabeettiidhaan af booniin argachuu kootti. Ammas dabaleen jedha. Ancarraa qabeettiidhaa si argachuu kootti. Sin jaalladha. Anis baay'een si jaalladha daayimandii koo. Yeroo mara fuulli kee fi arguun anaaf jaalala koo isa guddaadha. Anis akkasuma. Dabalataan immoo yeroo hundaanii kolfaan oola. Hin yaadin osoo ati jirtu ani mufadhu. Guyyaa tokko tokko ofii kee wal lolteen beektu? Yeroo baay'ee na mudata. Yeroo akkasii maal akkan godhu beektaa? Tarii kutaa kee cufattee of jalaa dhokachuuf jettee raftaa laata? Lakki faallaasaati. Bilbila koo banadhee suuraa kee baafadheen ufitti butee ija kee keessan si ilaala. Yeroo sicha gaddina baqatee gammachuu guddaan natti dhagahama. Baay'een si jaalladha daayimandii koo. Anillee baay'een si jaalladha naafi koo. Hojii sitti ulfaatamu obboleessa koo. Homaan jedhu maal ulfaata jetteetu akkamati sadii si fooyyee qabda? Eeyyee ammoo mana dhukkubaan jiru. Nagaa koositti yaaddee. Tolee obboleettii koo yeroo hundaa nagaa naaf ta'e. Osoo si qabaanneetii akka amantaan ture. Abdiin jireenya kootii hundumtu sirra jira barra. Kanaafuu amma feete naam jiraadha. Homaa na jalaan ta'etti. Har'a ammoo maaltu argame? Na jajuu baay'isaa jirta. Dandeettii koo kun si jajuu miti waanuma jirudha. Akkam
Qoricha kee liqimsite? Lakki liqimse dagadheen ni seebe. Maal? Dandeetti natti koostamoo? Kanaan akkasittiin dafqa cobse qoricha siif bituuf bara. Akkati fayyummaa keetti deebituuf malee akkati jireenya keetti koostu miti. Akkamitti akkasitti? Amma kana si aarsamu nan qoosuma liqimseera. Tole dhiifama naa godhu. Qoosa akkasii goosin. Hundi maal lubbootii beeki? Naaf jiraadhu obboleessa koo. Otoo siin qabu ta'e maaliin ta'a ture? Haa ta'u. Dhiifama natti aarte moo? Siif dhiiseera. Lakki waan naa dhiqoolatu. Garaa kee irraa dhiifama naa godhu shakkeessa. Garuu lammataa qoosa akkasii. Yoona simbirroonni mataa keenya gara irraa balali'aa jiran kun waa'ee keenya maal jechaa jiru laata? Tarii kiyyaa fi naaffuun isin jaalalleewwan haqaati waliin jaaraa nuun jechaa jiru taaka. Anis kanuma yaade. Dabalataan immoo wal fuudhaatii ijoollee babbareeddoo akka keessanii horadhaa jechaa jiru laata? Akkuma nuti yaadne nuuf haa ta'u. Ameen akkasuma nuuf haa ta'u. Naafikoo amma deemuun qaba. Abbaan keenya har'a mana hin jiran miti. Xiqqoo na wajjin turte rakkoo maalii qaba? Rakkoon qabu ture garuu hojjettoota keenya namni to'atu hin jiru. Dirqama deemuun qaba. Otoo isaan ilaaliin ba'uun qaban. Akkas taanaan dirqama deemuu qabda. Yeroonis galgalaa jira. Anis si faana dhufu moo? Achiyoo hojjettoonnii fi kaameraan mana keenya yeroo abbaa kootti maal gochuuf iddootti na fudhattee deemtu qabda? Si fudhattee bakka hin deemutu dhibama jettee tura. Atumti na faana deemuuf qophaa'e malee. Oduu amma mee deemi siif hin bilbila yoon dafee ba'eef walaqar. Tolee daa'imman diikoo si yaadammuuti baay'ee. Naaf anillee akkasuma naaf jiraadhu kuma kumaata. Kiyyaa maqaa kee yeroo waamu arraba koo irratti Sagalee gammachuu dhaga'ama onnee koo keessatti. guyyaan itti si bare naaf haa eebbifamu. Waaqni jaalala dhugaa uume haa galateeffamu. Naaf jiraadhu kennaafuuf. Ameen. Naafi Wayyee daa'imman diikoo sin jaalladha. anis baay'een si jaaladha. Baay'ee. Amalan qabu kana garuu namni kamiyyuu waan hin qabneef damboona. Amala namarraa adda ta'e ani namarraa adda jettee kan ittiin dhalatu maal qabda laata? Akkuma kee dura ani giftii miidhaginaatti jettee natti raajuu. Inni hin haalamu. Inni kun garuu kan biraati. Innis jaalala dhiirotaatiif of keessaa bakka dhabuu kootidha. Ani nama jaalalli hin qabnedha. Namoota baay'ee argeera. Waan hedduus hin darbu.
Garuu kiyyoo jaalalaa darbuu hin danda'a. Ani immoo ofitti amanee nama jaalalli hin qabne ta'uu kootti baay'ee hin gammada. Edaasa jettee anuma waan bira maaltu keessatti dhalateen seenu. Yaadiin kana namni jaalalli hin qabne gonkumaan jiru. Hin gowwoomin feenaan. Faayyaa irraan kan hafe namni jaalalaaf hin jilbeenfanne hin jiru. An akka yaadutti soonaafsis caalmaatti camalee yaada. Isa shamarran meeqa jaalala qabsiisuuf yaadaniif garuu hin danda'amu. Ani osoo hin deemee garuu jaalalaan isa kuffisuuf guyyaa tokko caalaa natti fudhatu. Simiti yaanuu yaaleen dadhabe. Jechuun ati eenyu? Ani immoo maali? Lakki waan biraa miti. Xiqqoo bareedas caala jedhete malee. Ati garuu baay'ee bareeddu kan namni si filatu of hin seetoo? Eeyyeeka waan biraa maal jechuuf ree? Naagar guyyaa barbaade natti haa fudhatu. Soonaafin jaalalaan kuffisee sin agarsiisa. Dhiigi keessaa seera lamatu jira. Innis injifachuu fi injifatamuu. Injifatamuu inni jedhu aannan ilaallatu. Ofuma biratti qabi. Ammuma soonaafin bira nan deemu. Milkaa'e guyyaa itti dhuftee injifatameera naan jettu dhiyoo akka ta'e shakku. Hojiin gaariidha galata isaa. Harka nu qaba. Hojii kanarra fooyya'aa maaliif hin barbaaddu? Hojii kanarra fooyya'aa barnoota malee maaliin nan argadha jetteeti. Osoon argadhe gaarii ture. Garuu hin dandeenye. Yoo fedha qabaatte hojisiifan barbaada. Dhugaa? Naaf barbaadda? Maaloo akkas taanaan ammuma humna keetii naaf yaada. Rakkoon qabu. Hoteela keenya keessaa hojjetaan tokko gidduu kana hojii gadi lakkisa. Kanaaf mana nyaataa keenya keessa akka hojjettu si gargaaruu nan danda'a. Naaf jiraadhu dhugaa. Ati nama gaariidha. Garuu amma na nyaataa takkuma hojjedhee beeku. Kanaaf na rakkisuu danda'a. Hin yaaddeen waan ulfaatu hin qabu. Salphisi ilaali. Namoonni si qajeelchan hin jiru. Yoo nu bira galta taate obboleettii keelee dandeettii akka isheen yaala gahaa argattu si gargaaruu nan danda'a. Maaloo dhugaa waan isiin jedhu hin qabu. Waaqayyo bara kee haa eebbisu. Abbaan kee illee akkuma kee baay'ee nama gaarii turan. Nama isaan ajjeese. Lubbuu isaanii fayyisi waaqni malee. Atis akkuma abbaa keetii baay'ee nama gaarii. Abbaa koo gaarii sana kan galaafate abbaa keeti. Soonaaf jiraatta akkati du'a hawwitee dhabduutti sin gidirsine taanaan haniin dhalan. Gumaa abbaa kootis irratti hin baadhu. Waan hin taane dubbadhee si mufachiise natti fakkaata. Waaqayyo dhiigi nama qajeelaa dhangala'ee akkaaf hin barbaadu. Kanaafiyyuu hin sodaatin warri abbaa kee ajjeesan hin argamuuti. Miti? Eeyyeen caaffati keenya akka barsiisutti nama dhiiga nama qajeelaa dhangalaase. Isas dhiiga isaa namumatu dhangalaase. Waaqayyo immoo dhiiga qajeelotaaf hin callisu. Jabaa dhuroomsa. Ulfaadhu Soonaaf. Waan hundumaafuu waan irra geessine beeksisi. Obboleettii kee maariisisi. Tole naaf galatoom. Oduu kanallee ammuma dafee deebi'ee obboleettii kootti himuun qaba. Hojii xumurteetta moo? Eeyyee galgala kana boqonnaa fudhachuun barbaada. Gaariidha. Adeemnu. Tole. Osoon siin bilbila jedhuun si argadhe baay'ee gammadee har'a. Maaltu argame immoo? Roobsan mana nyaataa isaanii keessa akkan hojjedhuuf waamicha naaf taasisa. Roobsan akkuma jette goote jechuudha. Homaa gochuu hin danda'u. Dhugaa moo? Eeyyeen qoosaan jiru bar. Waan baay'ee nama gammachiisudha. Maaliif salphistee ilaalta? Innoo dhuguma waan guddaadha. Garuu maal? Sirriitti itti yaaddeettaa? Eeyyeen sirriitti itti yaadeera. Qarshii gaarii achirraa argachuu danda'a. Qarshiin achirraa argadhuun immoo tarii obboleettii kootiif yaala gaarii nan kenna ta'a. Amma dhiisii yoon jedhe roobsan dhaga'uu nafu. Roobsan yoo dhaga'e immoo na ajjeesa. Ani immoo kiyyaa dhiisee du'uu hin barbaadu. Akkuma waaqayyo godhee haa ta'u. Tole akkas taanaan jabaadha. Iddoo deemuu qaba. Nagaan. Ayyee booda irraa waragaa. Ayyee.
yaaddeettaa garuu kiyyaaf naaf boon baay'ee wal jaallatu gara. Kanaafuu yaaddeettaa isaan lamman jiru dirbaasuun baay'ee akka ulfaatu. Maal akka ta'u feetere? Ittaafufuu jaalalli isaanii. Inni illee tasumaa ta'uu qabu naaf boon kan koo qofadha. Erga akkasitti yaaduu dandeesseeti irra deddeebitee waa'ee kiyyaaf waa'ee naan boonii natti hin kaasin. Ani isaan addaan baasuun akka cimu wallaalee dirqama natti taanaan malee. Innis dhugaa keeti. Kanaafuu amma waan barbaadde argattutti jabaachuu qabdi. Amma eessarraa jalqabna? Yeroo fudhannee itti yaaduu qabna. Ana garuu natti hin fakkaatu. Amma sirra deebitee naaf booniif kiyyaa adda baasuun hin cimanaan jechuuf immoo. Yeroo fudhannee itti yaaduu qabnu si jedhu gaarii natti hin fakkaatu. Aguma yeroo isaa fagaataa deemu jaalalli naaf booniif kiyyaas fagaachaa deemu. Kanaafuu yeroo fudhattee itti yaaduu qabdi. Amma reefuu yaada kootti walii galaa jirta. Dhuguma amma yeroo keenya gubuun hin barbaachisu. Kanaafuu maal haagoon har'umarraa yoo eegalle natti tolan. Sonaaf duraa yeroon si ilaalu nama baay'ee hubataan si si'a ture. Garuu karaa dogongoraarraan si hubadhe. Ati faallaa nama hubataati. Waaw! Guyyaa dinqiidha. Guyyaa namni eenyummaa ofiisaa siif filateen gaaffiif deebii tokko malee ittiin si waamu. Dogongorri keessan immoo isa kanadha. Wanta ofii keessanii gaariidha jettanii itti amantan namni biraa akkasii sirreessuuf carraan kennitaniif. Tolemee carraa siif kenneera. Akkamitti ati nama hubataa miti faallaa nama hubataati naan jette. An kan naaf hin galle garuu kitaabota ati dubbistu keessa waa'ee miira namaa hin jiru. Maaliif miira kee qofa hubatta? Miira nama biraa hubachuufis carraa kenniif malee. Tolemee hubachuudhaaf carraa miiroonii na dhoowwadhe miirota akkamitti? Na hubachiisi. Ati jaalalaaf iddoo hin qabdu haa jennu. Garuu namni si jaalachuu danda'a. Namni tokko immoo si jaallatee sababa keetiin miidhamuu hin qabu. Shamarreen tokko si jaallattee qooda jaalala keetiin miidhamtu miira nama sanaa hubattee nama sana oolchuudhaaf yaaluu qabda. Kiyyaan abbaa qofa qabdi. Abbaan ishee immoo dhaabbata mataa isaa qaba. Kanaafuu intalli isaa kabajaan akka nama hojii isaa maxxanutti heerumtu barbaada. Miti? Eeyyeen kanaafuu maal godhuuf? Intalli isaa nama isheen maxxanne faana jaalala jalqabde akka isheen jirtuu fi namni isheen faana jaalala jalqabde immoo nama ulfina isaanii hin madaalle akka ta'e ittiin. Maal? Keekumaan nagaa miti moo? Baay'ee nagaadha malee akka har'aayyuu nagaa ta'e hin beeku. Yaada addaan fide miti? Noonoo asitti dogoggorteef. Keekumaan matumaa ta'uu hin danda'u. Abbaan ishee nama qoosaa sitti fakkaatuma hanga lubbuunaaf boon balleessuutti deemuu danda'u bara. Dubbadhu kaa maaltu si cufu? Akkamitti akkanaaf waliin oolchuu dandeenyu nutti yaada. Salphaadha. Akka isaan isa miine gochuu hin dandeenyu. Garuu akkana jiraan miidhamne sodaadheen. Uumaan sodaatin waan ta'u amma naaf boon bira deemuun qaba. Waan jiru bilbileensi beeksisa tole. Lakkoofsa keenaaf kenna. Inni kun haaraa waan ta'eef qabanne. Anillee akkasuma bilbila keessa duraa malee haaraa hin qabu. Natti himama sammuutti hin qabadda. Maal dandeesse sammuutti qabattaa miti bilbila kee baase? Dijiitii afur miti? Natti hime akka hin qabanne ilaalla. Tole, duwwaa 9 Ayyee siif hin bilbila yoo waan haaraa jiraate. Sin eega waan haaraa irruma akka uumamu shabu. Tole yeroo gaarii. Ana mudannoon akkasii na mudatee hin beeku. Dhuguma shamarran gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessu. Isaanis miira isaanii, anis miira koo itti meen waliif gallee adda baanna. Garuu inni ati jechaa jirtu kun anaaf waan haaraadha. Shamarreen jaalala keetiin qabamtee hanga lubbuu ishee dhabamsiisutti gahaa jirtu jirti. Lubbuu shamarree kanaa oolchuu yoo barbaadde immoo gaaffii jaalalaa ishee harkaa fudhachuu qabda. Yoo ati gaaffii jaalalaa ishee tuffiste isa dhugumaatti of ajjeesti. Itti yaadu. Faaya! Hoo! Mucaan maal asumti? Eenyutu ammaa kana na jaalachuu danda'a? Kun soba ta'uu qaba. Yoo dhugaa ta'e yoo beeru. Faaya!